daawwattoota keenya amma immoo keessummaa keenya lammataa qabannee kan isiniif dhiyaannu ta'a. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin tura. Nama goota ogeessa cimaa fi jabaa jedhamuu dandeessa. Gara laafina obsaa fi jaalala yoo hin qabaanne garuu of beekuu miira kee to'achuu miirawwan si dheekkamsiisanii fi si aarsan akkasumas si dhiphisan to'achuu moo'achuu walitti dhufeenya milkaa uummachuu fi haala keessa jirtu hubachuu hin dandeessu yoo ta'e kunniin immoo karaa dheeraa yookiin karaa fagoo deemuu si daangessu. Miirri keenya kennaa dinqisiisaa uumaa biraa nuuf kennamedha. Haa ta'u malee seeraa fi haala ittiin gargaaramuun yoo baanne balaa fi diigumsa hamaaf kan nu saaxiludha. Dooktar Mekbib Xaasoo, baga nagaan dhufte dooktar. Baga nagaan nu eegdanii galatooma. Egaa kitaabi Qaroo Miiraa torban darbe keessa eebbifameera. Kitaaba hedduu ajaa'iba ta'edha. Kitaaba kana barreessuudhaaf maaltu si kakaase dooktar jalqabarratti? Baay'ee dheeraadha. Gabaabsiidhuma. Ameerikaa irratti faranjiima tokkotu na gaafate. Maaliif Itoophiyaa warri sabni Itoophiyaa kun walii galuu hin dandeessani? Poolisiidha namichichi. Na walii galuu maaliif hin dandeessani isin? Walii galtanii waan tokko wal mari'achuu hin dandeessani isin? Kanas kanan argee DC keessatti poolisii ta'etanii yeroo baay'ee hin ture amma garuu achii bahee. Sibsabaama Itoophiyaawwan adda addaa irratti argamee ture. Itoophiyaawwan walitti galanii walitti dubbachuu hin danda'ani. Rakkoon sun maayidha? Maayidha rakkoon keessanii? Achii kaasee wanta kana yaaduutti hin jalqabe. Sana booda egaa kana barreessuudhaaf hanga jechuudha. Rakkoon isaa rakkoo miira to'achuu dadhabuu akka ta'e sinidha. Exactly. Sana ta'etu hin argadde. Kanaafuu. Qaroo Miiraa emotional intelligence. Akkamittiin namni emotionii isaa yookiin miira isaa to'achuu akka danda'u waan adda addaa of keessaa qabu maal ture keessa isaa? Keessa isaa wanta baay'eetu jira. Namni akkamittiin miira isaa qaroomsuu danda'a kan jedhutu keessa jira. Miirri wanta baay'ee wajjin namni tokko nagaadhaan jiraachuu yoo barbaade namoota birattis nagaadhaan wanta isaa gaggeessuu yoo barbaade miira isaa sirreessuutu irra jira. Kana jechuun gaa'ela keessas ijoollee guddisuu iddoo jiruutti iddoo adda addaa iddoo baay'eetti wanti nu gargaaruu fi isaaf jedheetan isa irratti hojjechuu hin barbaade. Ijoollee guddisuu yoo jettu yeroo tokko tokko ijoolleen waanuma hin taane gootee nama aarsiti. Kana ajjeesaniifaa jetteefaa namni itti ijoollee isaatti kakatu jira hin tumaa. Kanaafis waan akkasiifaa irraa akka namni of eeggatu taasisa. Yes, maalitti fakkaate? Akka jirrutti ijoollee keenya paanishii gochuudhaan yookiin fiizikaal paanishimentiitti amanna nuyi. Garuu itoo argite faranjoonni jara wajjin baay'ee hojjechaa ture. Gaafa jara ilaaltu ijoolleen isaanii gaafa balleessanii miira isaanii gadi qabanii ijoollee isaanii wajjin taa'anii odeessu. Maaf gana kootee maaf gochuu dandeessee dha ni gaafatu. Nuyi garuu durumaa dursineetu eessarbaa kennee rukunnaa. Mucaan sun wanta beeku hin qabu dubbachuu hin danda'u gaafa inni dubbachuu jalqabu daballee rukunnaa yeroon kenninuu fi hin odeessinu riizinii isaanii hin dhageenyu. Kanaaf wanta baay'ee jira kana keessa innumti guddachaa dhufee waluma rabsinaa. Walitti ciniinna, waliin gallu, walii galleetu wanta gaarii fiduu hin dandeenyu, saba keenyaaf wanta ta'u fiduu hin dandeenyu. Sanaaf wanta baay'eef wanta gargaaruufi akkuma dubbisaniin gaafadha. Egaa inni durii warri keenya yeroo waan nuti balleessinu nutumanii nu dadhabsan suni rakkoo isaanis miira isaanii to'achuu dadhabuurraan dhufe jechuudha. Sirriidha. Fakkeenya tokkoon beeka yeroo ta'e wayii mucaan wayii konkolaataa abbaa ishee irratti barreeffama wayii konkolaataa haaraa bitame irratti barreessite zan abbaan aaree mucaa isaa sana tumee mucaan harkatti duute or something waan jedhan dhagaye. Booda yoo inni dhaqee konkolaataa isaa sanarra waan barreeffame ilaalu I love you daddy jedha ture. Abbaa koo sin jaalladha jedhee barreeffamee ture. Kanaaf namichi suni
Barreessuu ishee konkolaataa haaraa iskiraachii gochuun yookiin immoo waan sana irraa balleessuu isaa ilaale malee mucaan sun jaalala isheen abbaa isheetiif ibsite sanallee tun argin mucaa sana tumee of jalaa ajjeesee waan jedhanfaatu jira. Kanaaf namni miira ofii to'achuu irratti waan adda addaa irratti nu fayyaduu danda'a jechuudha. Yes, argitee kana dhagaa dubbiin. Wanti itti kaaste kuni wanta guddaadha. Ijoollee dhaga'u yeroo kennu amma isaan fixanitti dubbatanii fixanitti eegu. Haadha manaa hoo? Akkasuma. Waa'ee haadha manaanis jira. Manoota keenya sin dhageenya kana booddee. Yaa shuma. Kitaaba kana dubbifne. Yaa. Wal dhaga'uun dhufuuf jettee. Wal dhaga'uuf dhufuuf jirtee. Namoonni yeroo adda addaa siyaasa keessattis waliin jireenya keessattis waliin dhaga'u namni baay'een. Waliin dhageenyu nuyi. Ituma argite walii wajjin nyaachuun hin dandeenye. Aadaa keenya. Aadaa keenya dhaan. Garuu wal dhaga'uun. Walitti ta'anii mari'achuun wanta gurguddaatti exactly yaada walii kabajuun rakkoo qabna isarratti. So kitaabni Qaroo Miiraa kun kana hundumaa nuuf ura jenneetu abdan. Exactly. Inni biraa yeroo tokko tokko emotioniin miirri keenya kun akka itti to'atan barsiifamnaan gara sasirriitti dhufuu danda'a jiru warri tokko tokko. Yes. Warri tokko tokko immoo tasuma amala isaatii. Wajjiniin dhalatee waan jedhantu jira amalli namaa. Anan mal tokko tokko namni na aarsaa, nan aaraa, dutuu nan danda'a, nan raabada yeroo booddee. Tarii kitaaba kana yoon dubbise gara fuulduraatti waan akkasiirratti na fayyaduu danda'a jedhee yaada. Kanaaf miirri keenya waan barsiifamudha moo waan uumamaan nuu kennamu waan hin jijjiiramne tokkodha? Sirriitti waan barsiifamudha. Kan keenya miti farda tokko tu ilaalte. Akkasaan akkamittiin sirriitti gashuu danda'u nu beektati. Fardallee leenjista. Sangaas leenjista. Sarees leenjisa. Sarees leenjista. Profeeshinaalii goota sareellee leenjisteetu. Nama miti. Namni immoo nama kabajamedha. Garumaadhaa rakkoo nuyi qabnu praktikaal kan ta'e irratti rakkoo qabna nuyi. Wanta tokko ituma laaltee. For example, ispoortiin nama fayyadaa jenna nuyi. Nama karaa irratti fiigu argitee beektaa? Jiru. Faranjoonni yeroo hundumaa fiigu karaa irratti. Yeroo faranjii fiiduu akka maraattuutti ilaallanu. We need to practice. Wanta macaafni kun jiru, practice gochuus irra jira. Jalqabuu ilaaluu. Ilaaluu. Waa hojjechuu eegaluu. Put it into practice. Faranjoonni kana jedhu. Wanta tokko yoo dubbiste, practical gochuus irra jira. Practical gochuu irratti nuyi rakkoo qabna. Commitmentiin qabnu. Kanaaf rakkoo kana yoo keessa baane yoo koomitimentii keessa gallee praktikaal nagaree praktikaal wanta ta'e keessa yoo gallee leenjisuu hin dandeenye. Baay'ee salphaadha. Ati abbaa ijoolleeti abbaa ijoollee afuriiti. Ijoollee kee guddisuu irratti haadha manaa kee wajjiniin walitti dhufeenyatti qabdu irratti kitaaba kana erga waa'ee kitaaba kanaa barreessuudhaaf yaaddee barreessite. Walitti dhufeenyi dura turree fi kan amma jiru garaagarummaa fideera jettee yaadda? Yes, definitely. Sirriitti fideera. Guyyaa sirriitti fideera. Anis carraa kanaan yeroo dhiyootti dubbisee garaagarummaa akkan fidu ijoollee koofis jaartii koofis waadaan seera. Dubbisiin garuu dubbisuu duwwaan gatiin qabu. Jiraachuu. Jiraachuu. Put it into practice. Day to day activity kee keessatti. Guyyaan jiraanne agarsiisuun irra jiraata. Agarsiisuun irra jira. Sirriidha. Yaa dooktar. Egaa kana barreessuudhaaf erga wanni sila dubbanne sun si kakaase ammoo maal hojjettaa hojiilee akkasii gara fuulduraatti maal fa'aa hojjechuu barbaadda? Ammas barreessuu nan barbaada gara fuulduraatti. Hojii akkamii irratti bobbaatee jirta? Hojiin kun nu bal'aadha. Hojii NGO kanas keessan jira. Politikaa paartii irrattis siltanaa kennuuf kaawunsilii gochuu. Isas keessan jira. Hojii adda addaan qaba. Kana fakkaata. Kanaaf gara fuulduraatti egaa kitaaba kana afaan Amaariffaatiin kan barreessite gara afaan Oromootti hiikame. Warri hiikan barsiisota yuunivarsiitiiti. Innumaa waa'een maqaadhuma kitaaba kanaayyuu wal falmisiisaa ture. Qaroo Miiraati moo Qaroo Miiraati moo wantoota jedhan. Gara afaan Oromootti akka afaan Oromootiinis dubbifamu. Afaan Amaariffaatiinis dubbifamu afaanota kan biraas dabaluu yaaddamu akkamii? Afaanota gara biraas yaadaan jira. Sidaamiffaadhaan Walaayittaa Tigreenyaa isas yaadaan jira. I hope nan hojjedhanii yaada. Yaa egaa kitaabni kun inumaan yeroo darbe waanuma muraasa argee yeroo dubbisu kitaaba tarii namni
kitaabota macaafa qulqulluutti isa ta'u quraanatti aansee dubbisuu qabudha. Sababiinsa miirri keenya waan hundumaa keenya waan baay'ee keenya murteessa. Yeroo ta'e wayii qoosaa wayii kana dhagee waan miiraa wajjin wal qabatee hiriyoota lamatu jiru. Inni tokko situmuu malee yookiin immoo waltumnee yookiin immoo naaba'i sintumaa jedhee yoo inni cinqu inni tokko xiqqoo miira isaa nama to'achuu danda'u ture. Lakkii dhiisi gurbaa. Yoo an situme mana poolisiin dhaqaa. Yoo natumte immoo hospitaalan dhaqa waan ta'eefi. Sirriidha. Lachu yoo waltumuu dhiifne miira keenya to'annee yoo waltumuu dhiifne nagaan adda ba'uu dandeenya. Nagaatti mana isaaniitti galuu danda'u. Nagaatti mana keenyatti galuu dandeenya. Yoo waltumne garuu rakkoo keessa wal galchinaa jedhan. Kanaaf namni hundumtuu waltumuu dhiisuudhaaf rakkoo keessa seenuu dhiisuudhaaf kitaaba kana akka dubbisu nuunis rekomendi goona. Baay'ee galatoomu. Eessatti argatu namoonni kitaaba kana? Mana macaafaa Jaafar jira. Finfinnee keessa. Inni immoo iddoo adda addaatti erguunsaan oolu jedheen yaada. Kutaalee magaalaa biraa keessatti isin erga. Yaa inni erga. Kanaaf achitti argachuu danda'u jedheen yaada. Waan qaroo miiraa irraa hanga kana waliin dubbannee jirra. Yeroo itti aanu immoo waanuma qaroo miiraa emotional intelligence iyyuu maal akka ta'e sagantaa biraatiin immoo gadi fageenyaan haasofna. Keessummaa keenya taatee waan nu gidduutti argamtee ergaa kana nu dabarsiteef galatoomii horii bulii dooktora. Baay'ee galatoomeetis gamme. Ulfaadhaatis. Thank you. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya torban kanaa kana fakkaata ture. Torban keessummoota biroo qabannee kan walitti deebinu ta'a. Hanga xumura qophii keenyaatti waan nu waliin turtaniif ulfaadha. Nagaatti.